lakkaawwamuudha. Dhibbaatamni eessa akka jiran hin beekamu. Amma warra dhufanii kamisee jiran magaalaa kamisee warra jiran galma abbaa gadaatti oggoranii warra ittiin taphuu turan har'a baasiin wal guuree dhufeera. Gaafa duraa hidhaa federaalaa irraa isaan fuudhanii gadhiifamu jedhanii kaabinoonni fi deeggartoonni bilchiginnaa kan dhoksaa kan gubbaan nu fakkaatan harka dhaanii dachi balleessanii hiikamuu fi maarroo jedhuuf jedhanii duunu sobanii amma garuu wanni dhufe baasa guurratanii dhufe akka dhagahu jirrutti Dabra Maarqos geessuufi jedhan. Dabra Maarqos shanee murkeenyaa jedhanii geessuu jechuun ajjeesuuf rashanuuf akka ta'e shakkiin jiru. Dhageeffadha. Ummanni iyyatu jira biiroo mootummaa dura bu'anii yookaan mootummaan jiraatu ta'anii iyyuu jiranii mootummaa wanni jedhamu jiru Anshaangullitu wayii tataa'eera achi kan si bushaa jiru liyyuu Haayilii Birgeedii Minilik wanni godhamu keen jiru. Ummanni zim jettee gaafa isaan kun du'an isaan kun shaneedha jettee maqaa moggaaftee yoo hafte taraatti aanu si namni fuudhamu kan barbaachisu jiru. Afaan ifaatti waa waliin jedhan Wallaggaa irratti nama dhumu Amaara keenya nu yala ajjeefame Beeshaangul Gumii irratti Amaara keenya ajjeefame fallisaa kamisee jiraa jedha akka isaan halkanii guyyaa nu hin boochisan isaan kijiba bu'an ofuma ajjeesanii minishaa jaaranii ajjeesa Amaara ajjeesa jaaniini nuti asitti ajjeesuu qabnaa jaaniitti dhaadaa turan namoota hin gadhiifaman jettanii kaleessaa fi deengadda sobamaa turasan akka diraamaatti dalaguuf turan gaafa sun beeknee turanti. Akka isaan shawaaruubii fi warra Dabra Birhaan bira fidaa asitti fuula kee ilaallee lafa dhiinnee akka feene goonaa jedhamee ni ta'e gaafa sun dubbatu turre. Dubbiin Dabra Birhaanii fi shawaaruubii ta'uu miti Dabra Maarqos jedhu nama. Dabra Maarqos deeman jechuun maal akka ta'e hin yaaddan jedheetiin amana. Qaxaa fi waan hin beekne irraa isa beektu nuti mireeti. Qaxaa fi garaa malee waan takka hin beekne. Warra akka keessanii kana. Onog shaneen kamiseerra ni jira yookiin walloo ni jira ni jira. Eessa jiran bosona jiran dhiira taatu dhaqii loli. In dhoksine isaanuu jirraa jedhan. Hayyaa nama tokkicha qawwee qabatee bara lamman sadan kana bosona ture footoo agarsiisan. Nama tokkicha. Tokko isaanii harkan kennine hundinuu wareegame ni du'eesse. Kan xiyyaaraan du'e inni kan gaafuma duraa sanuu gaafa lolaatu. Fidaa nama qawwee qabatee sin lolaa ture tokkollee warri kijibdan warri afaan bantanis. Tokko keessan fidaa amma nama abalu faa jedhaati fidaa. Waraanni bilisummaa Oromoo hidhatee ifatti lolaa jira. Inni lolu bakka lolu dhaqxanii loltanii. Eenyu sin dhawwe maati jibna ummata balleessuu fi waraana si loluu gadi bahe loluu wal adda ummata balleessinaadha kan deemuu jiran ummata balleessuu malee waraana bosona jiru jaalatanis jibbitanis bosona san jiru biyya fedhe Oromiyaa guutuu bosona jira waraanni dhaqii loli rakkoon qabu abalu wareegame qaba loluu deeme duu deeme ummata nagahaa manaa guuranii daldalaa qotee bulaa dubartii mucaa harmarraa harkisanii qabanii deemanii murkeenya shaneetii jedhan isaan kanaani kan taphamaa jiru har'a kaleessa boru gadhiifamuuf tan gadhiifamuuf deemnaa ginoo agarree akkas jenne jedhanii halkanii guyyaa nuu sobuu turan jechuun hamma ummanni xiqqoo dagatu yookiin jarri kun mootummaadhaa bariin qoratu jiranii jedhee kan namni miirri ummata akka cabu baaga miirri sun darbee maal gochuuf deeman kinoo kanaaf deeman har'a baasa hudduu wal gashanii fidaniira. Wanni achi dhaabaniif baasa maaliifiin uummata fe'uuf akka ta'e maatiin beekanii dhufanii itti iyyuu jiran kalaa yeemaxxaa tajaajiloo ajaja olii dhufe wanni goonu hin jirru jetteedhaan ishiin gatii qullubbiitiin achi teessee dalaguu jirtu. Kana kan itti godhamaa jiru namni si dhagahu jiraate inni waa godhuu danda'us yoo jiraate iyya ummanni kun rashanamuu yoo lubbuullee du'uu dhaban hilleenaan isaanii bakka itti du'u geessaa jiran bakka Oromoo ijaan arguudhaaf warra barbareen fuula dhiqatu bira geessaa jiran achitti maal akka godhuuf deem maaliif achi geessan kamiseetti maaliif hin hiine kamiseetti bulchiinsi kun godina mataasaa qaban miti mana murtii mataasaa qaban miti.
yakki isaanii maaliif ilaalamin dhugaa yakka balleessuudhaaf yoo ta'e dhugaa yakkaaf yoo yakkamuudhaaf ta'e ajjeesuus yoo ta'e biyya isaanii irratti uummata isaanii duratti maal ajjeefne maal godhan dabra maarqoosi ofuu beeloftee kadhatu irti maal godhan achi ergaan kiyyanni dhuma ummanni walloo kamisee waan beekuu qabdan ummata kana wanni baasa guuranii dhufanii atoobisii meeqa guuranii dhufanii amma fe'uuf deemaniif ittiin tapha harka siistamiidhaan mootummaa federaalaa harkaan baafatanii dhimma mataa isaanii itti bahuudha namni immoo kaamma qabamee jiru kana qophaa miti halkan guyyaa reebamaa jira namni mana ofii gadhiisee asii asiin baqataa jira nama qabuma jira nama ani oromoodha jedhe hunda warra nuti nagaa barbaanna wallooyyee jedhamna jedheen ala wanni dalagamaa jiru waan akkana jedhamu miti halkan guyyaa wanni dalagamaa jiru ummata keenya irratti waan akkana jennee haasofnu miti sanarraa nafeemmoo afaanumaan numaahu nu birumaa walitti qabanii galma abbaa gadaatti oggoranii walitti qabanii achiin booda baasa guurratanii dhufan Bahardaar irraa eessa geessuuf ummanni kuni warri har'a waan kana iyyuu qabdan warri ajangullootota godina keessa ta'aniiran kanas tahee isaan rakka waan takka godhuu hin danda'an bas ummanni akka ummataatti iyyuu dandeessan ummata warra har'a ulaa biiroo dhaabbatee iyyatu jiru warra namni jalaa hidhame dhaabbatee haadholee boo'u jiru kana bira dhaabbattanii wacuu dandeessu warri kamiseedha waan abiyoo godhuu dadhabdan achi dhaabbattanii ummanni kun akka qalmaaf dhiheeffamuu jiran deemuu jiran beektanii ummata beeksisuudha du'in oolu haadhumanii maltii warra garaan bitantee sanyii ofiidhaa duguugdu ta'uurraa rabbi sinaa bara maltii kaanillee biiroo taa'ee birri nyaatu jira gamta ummata isaa ajjeesisiisu kaan akkuma kanatti qilleessuma irratti afaan banaasitti kana beekuu qabdan ummanni walloo kamiseedha ummanni dheengadda awaashirraa maa dhufan hidhama awaash deemanii naannoo Affaaritti hidhamanii turan mootummaa federaalaati yookiin makkalaakayaan isaanis kana sii deemanii achitti hidhamaniif asuma shiritti xaxamee waan sin ajaa'ibu ummata biyya keenya rakkoo jiru keessa sheekolee nuti sheekoleedha jettu namoonni masgidatti sheekolee jedhanii kaan imaama kaan kan qaraasisu kaan kamaalii jedhu warra sa amantichaa walitti hidhata qabu hunduu akka musaafiritti ilaalan warra kumitee masjiida itti gaafatama kamisee itti gaafatama majlisaa jinni jaankee jedhantu jiran warra amantaa caatii gabbaruu malee kitaabaa fi amantaa beekne warra santu har'a sheekolee abaluu onogii wajjin maalii qaba abaluu maalii jedha abaluu akkas jedhanii ummatuma Sheikh Abdul Latif shiraan hiisisan eegumanni ofirraa dubbatee gaafa duraasintu mootummaa gaafa kaanis warri kaan dhufe mootummaa jedhanii maal sinii goone ummata tabaabarre malee jedhe warri akka Sheikh Abdul Latif ummati ka waliin ajjeefne akka hijaa waliin bahanne dhaabbatee ummata keessa sodaata akka malee dalage waldiyaatti qeesii makiinaa shallaman Tigreetu bakka san ture onogii miti ummata ragaa beef namichi kun nuu dubbatee jedhe Sheikh Abdul Latif garuu maa baqatuu dhabde isaanii ajjin hidhata qabda turte malee gammaddeetta fakkaata fuulli kan kee gaafa sana achi dhufan jaaniiti dubbiitti maranii warra hinaaffaa gizema qabu Sheikh Abdul Latif kamiseedha arihu biyyarra dhalateerraa namicha kana arihuudhaaf warri asiin isaanii beekamne maqaan isaanii abaluu jechuu malee dhaabbatanii kamiseedha arihuuf yeroo hunda yeroo yaadi keessa yeroo meeqa hiisisanii sheeka kana hanga lafarra harkisiisuu biraan geessanii turan. Dhiisee biyyuma kanaa dhiisee Addis Ababaa galee ture inni jijjiiramni dhufe jedhee deebi'eeti biyya kanatti deebi'e. Ammas yeroo argatanii har'a warra xinneeffamu wajjin xinneessuu jalqaban yeroo ni waan tokko dubbannu namoota beekamoo akka sheekaa kana akka dubbannu waan biraatiif duun taane yoon abaluu onogii mitii jedhe nama sin hin beeknan tokko tahuu mala jechuun malaaf hin deemaa bara
gaafuma tokko mee qawwee qabatee dhaabbatu agartanii beektanii gaafuma tokko kan biiroo mootummaadhaa ol sheenee taa'ee waa dalagu agartanii beektanii kaabine maa wajjin Sheek Abdallatiif ma dhaabbatee gaafuma tokko akkanni kana jedhu qissaatu jira mana saadhaa maqaa jijjiiruu fidanii warri mazagaajaadhaa yookiin mana saa maal gochuu fidanii jedhanii qissaa jaarsi yookiin sheekni nama kofalsiisa harkaan deemisiidhuma dubbiin kunii jedhanii gubboo kennii jedhanii gubboo kennuun barbaadu gaallichi. Kanaafuu harkaan deeminaan jedhanii obboleeyyan kiyya harkumatii tanaan hin deemamoo akkamii jeen jaamana biiroo dhaqe. Amma akka maal jechuudha ennaan gadi jedhee harkaan lafa qabatee harkumaan hin deema gama zagaajaa dhaqxe harkaan deeminaan jedhanii akka dubbiin teessii dhumtuu jedhanii jedhee jaan sheekichi warra biirootiin harkaan deemiin sun inni akka waan hin fahaminiitti fudhate garuu inni fahameera. Beeka akkasuudha qaallichi yeroo hunda sheekni yeroo daawaa godhullee mammaasa adda addaa kan nama kofalchiisu waan adda addaa dubbata. Achirraa dubbii sanirraa beekanii harkiin barbaachisu isin wanni keessan dhumuu qabu jedhanii fixanii fijan. Isiniif galee qissaa kana kan maalirraa kan ka'e warra bilbilaan soddaa fi hiriyaachi keessaa qabu ta'e isa ati baatii 5 biiroo yeroo 10 dhaqxu bilbilaan mana taa'ee fixata. Warri aangoo waliin dalagu. Sheek Abdallatiif garuu nama akkasiitti simiti. Takka aangoo kamiifuu hubuu hin beeku. Aangoo isa kaleessa warra beelaatii gaxarii kophee gongootiin dhufu dhiisi. Isuma birri miliyoona meeqaan bitamee namni tandaallaqaqeetti jiraatu jiruuhu ani aangoo jedhee hin beeku. Hiyyeessa simiti, miskiina simiti akkuma nama kan nama jiraatu. Kanaafuu kana fakkii kan haasa'u jirruuf wanni namni hidhamuu jiruuf, wanni namni burjaaja'uu jiruuf, wanni namni gudiin kun irra gahu jiruuf. Juntaas tahee shanee warra qawwee qabatee lole yoo makka dhiiraa dhaqanii lolarree hin jiranii har'a wallo lagni guutuun isaanii dhiira taanaan maa dhaqanii lolle nun galchu san maalifiini waraanaaf waraanatu wal lole. Waraana fi waraanne yoo wallole abalu gabroonfate abalu kasin jennu waraana fincile lole kuffise khalas sagalee taanaaf gaafa jennu dhageessanii beektanii garuu jaalatanis jibbitanis karaan biraan jiru warruma ofirraa lole santu of kabajeera obboleeyyan firri jara kanaa waggaa isaan didanii dadhabaman nuti dhaqnee hinduunu dhaqnee qalmaaf hin qopheessinu jedhee warri bosona ishee qawwee isaa qabatee bosoniira. Hayya jaalatan jibbitanii isa kamtu kabajamu. Gaafa tokko maanguddummaan tahee gaafa dadhaban tahee akkuma warra kaanii akkuma warra Eertiraa dabara meeqa taa'ee adabumaan ijoollee ofiitti galee magalaan ta'a. Inni har'a qalamaaf dhiyaate du'eera kalaas raawwateera. Dubbiin hammana taate. Kanaaf ummata kanaaf sagalee taha ummanni kamiseedhaa ummata kana akka diyaman hin eeyyamina hanga dandahame ummanni kun yookaan badiidha jedhamu tahe asuma taa hidhamanii asuma taa faradamanii ajjeefamuu haa ta'uuti. Gara biraa oofuu hin eeyyamina hanga dandahame maatii isaaniitii ajjin warra dhaabbatee irra shibboo jiru sanii waliin dhaabbadda ergaa keenya kun akka nama quban qabnees hin jennees hin rafnu siniif galee haajaa dhuunfaadhaa yookiin rakkoo adda addaa dhuunfaadhaatiif jechas har'a afaan hin bannu asirratti FB irratti kunii fi dubbiin dhuunfaa walirraa qabdu dhuunfaadhaan rakkoo namarraa qabdu dhuunfamaan dhaqi bahadhu dhiirri dhuunfamaan bahatti nama biraatti himattee karaa nama biraatiin hin bahattu. Dubbiin waa'ee dhuunfaa obboleessa kiyya kaabineedha eessuma kiyyatu maariidha jettee kana jalan fiigin yoo kanas ta'e yommuu namarraa jibbitu qabaatte biraanumaa haa ta'u nama jibbitu tokko qabaatte immoo nama jibbitu san akkumatti jibbituma dhuunfamaan keetiin dhaqi irraa bahadhu harkaan irreen bahadhu ummata bal'aa miidhamu gammadinii nama tokko achi keessan naa miidhamuu jireette.
wanni godhamuu qabu ummanni dhaabbatee wacuu jira, ummati dhaabbatee iyyatu jira. Warri halkanii guyyaa ummata isaanii achitti nyaatatti kennanii hanga fedhe tahuu ija isaanii arganii nyaachisanii obaasuu turan. Har'aa baasa guurratee dhufe jarri. Siniif galee yeroo waan akkanaa godhan wahi jedduu dalagan, wahi keessa dalagan. Fakkeenyaaf gaafa dheengaddaa viidiyoo san baasan, viidiyoon gaafas dalagan suni diidumaa dalagan malee gaafa san lolliin turre, namni isaan maalloo qalqaltii sanqallee maalloo goona jedhan hin turre. Sanqalleettis kan wal lolan ture. Siniif galee wanti tokko hin jiru, sanqallees waraana isaanii jira. Garuu diraamaa san dheengadda yeroo dhiyeessan, yeroo waan san zeenaa san dhiyeessan dura maal dhiyeessan beektu? Naannoon Amaaraa Oromiyaa Booranatti warra miidhameef irdaataa kenna jedhaniiti. Zeenaa satti aanu immoo uummata kamiseedhaa Onog Shanee Murkeenyaa jedhanii ummata walitti qabanii dhiyeessanii guddi diraamaa san dalagan. Har'a immoo yeroo isaan ummata kana fe'an maaltu godhamuu jira? Bahar Daar beektanii? Mootummaan naannoo Oromiyaadhaa Bahar Daar dhufee footoo ka'uu jira. Kana keessa laa nuyi wajjin jirraa kuni warra maarroo jedhu malee jedhanii as keessa ergaa biraa geessifatu jiran. Gabaabamatti wanni walitti himan nuti Oromoo miidhuudhaaf yookiin Amaara Oromiyaa keessa jiru kabachiisuudhaaf falli kamisee jira waliin jedhan. Aktivistoota isaanii akkana jedha. Guddeessa naannoo san kan bushuu jiru warruma kana. Wahin dahatanii wahi balleessan, wahin dahatanii asiin wahi balleessan. Waan ajandaa isaanii deemsisuu jiran isaan Oromoo Walloodha akka warra qimaantisaan akka ani qimaanti jechuullee hamma sodaatu takka geessisan jechuu warra qimaantisaan. Irra baay'inni isaanii lola adda addaa keessatti rabshaa adda addaa uumanii nama isaan fixu dhiyeessanii ganda kee deemanii mudut godhanii fixan. Dubartii gudeedan waan meeqa godhan. Siniif galee? Amma waraqaa argatanii bara. Kanaaf amma rakkoon jiru wanni isaan itti deemaa jiran isa kana. Ummata dadhabsiisuu hanga dhumaatti amma nuti namni ajjeefame namni akkas jedhannee iyyuu jirra. Hamma iyyuun kunuu badu, hamma namuu sodaatee usu khalaas afaan isaa qabatee manatti galu. Hamma namuu wanni taa'amu jiru karaa ana baateetti isaa waan akkana jedhamu miti. Suuta jedhanii nama isaanii wajjin jiru waamanii walitti qabanii warri siniin ala jiru shaneedha jedhanii isa kaan jiru hawaasummaarraa agallalu, isa kaan ajjeesu, isa kaan atumti akka ajjeeftu ajandaa sitti kennu waan meeqatu godhamaa jira. Maalifi Awaash naannoo hidhamtoonni bakka hundaa warri mootummaa kana lola jedhamee shakkame yookiin mootummaa kana deeggarre jedhamee yeroo atattamaa jedhan santu kana fide. Warra mootummaan deeggarre warra kaan deeggare akkuma warra loleetti fudhannaa jiran. Walloo kamisee irratti walloo kamisee irratti namni bilchiginnaa deeggaruu fi mootummaa Bahar Daar deeggaru hin jiru. Saba hundinuu sodaate malee hundinuu ni deeggaru. Hundinuu warra Iblis gaafa lama qabatee dhufe Iblis deeggara jechuudha. Wayyaanis maal akka taate warra walloo kamisee irra na beekun jiru. Woguma fedhe. Jaalattanis jibbitanis kamiseen akka warri kaan tahe tahurraa wanni ooshe ummanni warruma mootummaatti fincilasa wajjin dhaabbatee faannoo fi jinnii fi sheexaana isaanii san ofirraa sodaachisee waa tokko duun taheen darbe. Dhugaa dubbachuudhaaf mootummaa isaatu makalaakaa abiyyiitii fi xiyyaara isaatu biyya miidhe malee waan naannoon Amaaraa warri kaan tahe hin taane walloo kamisee. Kamiseen keessumaa keessa magaalaan kamisee hin taane. Magaalonni shiidhaa gurguddoonnis hin taane. Sanumatu ooshe. Jaalattanis jibbitanis qawween takka magaalaa san keessatti guyyaan tokko akkas guyyaan tokko amma jarri harka kennattu bas saniin booda waa tokko baadiyyaa isaa keessatti guyyaa sadii guyyaan afur kan lolame gaafa godina irra jiru achiin booda gaafa bakka jarri jiran geenye karaa kaarra qorii achitti kan madfiin manni ummataa dhume
horiin kan dhume midhaanii fi wanni addaa kan dhume suni guutumti wayyaaneetu dalaga jedhameera. Wayyaaneen kilaashii fi dishkaan kan loltu mootummaadha kan samirraa ija jinuuffatee boombii gad darbataa ture. Lola jedduutti dhumate gara fedhenuu haa ta'u lola jedduutti bade inni bade. Kana malee waan jiru jaalatanis jibbitanis inni kaleessaa suni har'as bakka kaanitti abbaan naannoo Amaaraa zarafee fixee mutuut godhe isaanuma ofuma wal zarafa. Inuu gaa duunu hibira ta'e maaliif faannoon dasee baqate qaxxitaa karaa samiin shawaatiin yookiin karaa darraa gara Gondor maaliif darbe gara Dabra Birhaan maaliif Kamisee dhufuu dhaban osoo dhufanii raatanii maal godhan turan akka uummanni Kamisee naman dhiifne beekanii hafan. Lakkoofsa tokko lakkoofsa lammaffaa wanni isaan ammoo Kamisee dhufuu dhabaniif akkuma fedhan keessa deemanii isa fedhan hatanii isa fedhan zarafuun argamne beekaniiti. Jaalatanis jibbitanis kan kaleessaatis sanuma ture. Borus dubbiin karaa sayyoo dhufte ummati Kamiseedha. Ummati Walloo Kamisee, ummati godina Walloo baatii irraa hamma Shawaaroobitti bilchiginnaa deeggara warra Bahardaar deeggara jettanii hin yaadina abadan. Abal wajjin dhaabbattanii sheexaan gaafa lama dhaabbate akkana dhaaba yoo dhufe bilchiginnaa fi warra naannoo Amaaraa kanas seenirraa lolaa yoo jedhe wajjin dhaabbatan jedhe shakka. Maaliif wanni isaan godhan wanni jarri kun uummata keenya kana godhe waan ibliis godhu saniin gadi waan hin jirreef wanni uummati keenya godhamaa jiru. Nama tokko shanee jedhee namni tokko tokkomuun qabeenya isaa akka fudhatamu hamma makiinaa bira dhaggeeffadha bajaajii makiinaa maallaqa mana ol seenanii hanga fedhan fattashanii shanee waraana kanas ati waraanni tokko gaboo jihame qawween irraa fudhatama wanni guutuun irraa fudhatama akkuma sanatti silaalan jechuun namuma dhuunfaa lafa jiru qawwee hammata meeqa qabate maallaqa mana jiru waa tokko malee waa tokko nama miliyoon 2-3 irraa fudhantu jira manuma ol seenanii tumu gaafa san baankiin hin jiru ture kanaafuu namni waan qabu waan gurgurate manuma kaa'u ture baankiin isaanii dalaguun ture gaafa dhufan jalqaba zarafatti kasheenan gaafa zarafis irraa uqate jechuudha gara gaxarii gara kaan deemu jalqaban. Dhugaan jirtu kana ummati Walloodhaa jaalatanis jibbitanis wanni isin irra deemamu jiru warra bakka qimaantii irratti geessisanii isaanii irra guddeessa qe'ee isaanii gubanii qe'ee irraa arihanii akka inni magaalaa gurguddootti baqatu godhanii achi gataa yoo fuufuu kadhattuu fi kuftuu karaarraa taha isaan isa barbaadan geessifatan ummata Wallooti isaan irra deemamu jira. Har'aa balufaan ashabbaariidhaan nagaan hin jira jedhiyati isaan aggaa geessanii waan godhan hojiin inni itti aanusi. Kanaafuu ummanni ummata har'a iyyatu jiru kana wajjin iyyadha. Ummata dhaabbatee mimmaan roobsu jiru ummati kun eessa deemu jedhee iyyuu jiru kana wajjin iyya hordofaa ummata kana yoo xiqqaate rashanamuurraa oosha hordofaa ummanni Kamiseedha waan kana iyya. Warra afaan banuun dhaggeeffatina warra shanee jinni jaankee jedhu wallaahi shaneen yoo barbaadan amantisni bilbila. Bosona guutuu laga guutuu keessa jiran bakkuma hunda hanga Harar hanga Wallaggaa hanga eessaa Wallos guutan ka jaalattes ka jibbites dhageekan guddeessa wali dhaga'uu jibbitan isa kana hayyaa nama tokko nama shan wal bira dhaabanii shanee warra sadannan lammannan kana nu loluu ture harkaan qabanni haa jedhan isaan qabnee irra haa jedhani warra bosona ture nama tokko haa fidanii warra kaaniin harka keessa kalaam faadii kaddaabii kijibu warri bosona kalee ture har'as bosonuma jiru dhaqanii bosonatti hin lolli. Kijiba jimaadhaan itti bitanii dadhabanii ishiin jimaa inni bosona jiru maal akka ta'e beekti bara gad deemtee aballii fudhattee maal jettee garagalte. Maa wal kijibna biyyuma san irra dhalanne ni beekna. Isa kaleessa ani adda bilisummaa Oromooti jedhee bosona sheenee hidhannoo guutuu wajjin sheeneeru miti. Innumti kaleessa isaan irraa miliqee jaruma birattis baqatee kaan laga seen dhaqanii lagatti hin barbaanne nama kilaashii fi shugguxii qabatee. Isaan kan barbaadu jiran manuma dhaqanii isaan maal irraa barbaadan dura of huggaa ummata saadhaa jalaa fixan inni sunis bosona rakkatee deema jedhanii ta'u ummatichuma fixaa jiran. Kanaafuu dubbiin lafa jirtu isa kana malee dubbii shanee juuntaa wash janee shanee fi juuntaa
juntaan hunduma bushee darbee bar warruma daseeti warruma kombolshaati kan ofuma mana ol galshee jara nurra baanoo nurra ari'aa jedhee ofuma wal shoomeetuma bushuun turre meerru kan akkas ta'an kombolshaa juntamat isaan bushee isumaan isaan bushite wal mari'adhaa wal filadhaati katamaa keessan bushaatte ummanni keenyas gaafa jara dhufe sanuma godhe isa qawwee qabuun sana xaliitii qa'ee kan kee eegi mangistiin jiru akka wal fixuu fi wanni addaan dhufne jedhameetuma eege gurra guddeessa namni har'a isaan qabaniiran ati sana xaltee turte ati ganda eegisiin jedhamee ture ati maarroo waan akkasiiti ummata wanta kan beeku waraana bilisummaa oromoodhaa kakaleessa bosona ture miti harki lama harki sadi kan biraatti dabalame bosonuma jira dhaqanii hin lolle waliin kijibu ega gaafa bakka sanii magaalaa isaanii gadhiisee bosona deemee isaan bosona deemanii lol kalaas inuu bakka garagarii bakkuma isaan magaalaa fi ganda jiranittu dhaqanii loluu sodaatanii baatii lama sadii booda bakka san waan meeqa guurratanii dhaqan limallis alchedam deebisuu hin danda'u humaa gochuu hin danda'u maaliif inni laayif irra jira bilbiluma kanaan kanatti bilbilurtu የምደውለው በዚሁ ስለሆነ የሚያወራው ዋትስአፕ ልሄድ አልችልም እስቲ አንዴ መልእክቱ ደርሶኛል ለማንኛውም በአማርኛም ሆነ በኦሮምኛ ላወራ እችላለሁ ነገር ግን ነገሩ ያለው እዚህ ጋር ነው ኦሮምኛ የማይሰማ ወሎ ላይ ለኛ ይቆማል ብለን አናስብም አንዳንዴ ነው እንደርሰዋል አንዳንድ መከተሉት አሁን የደወሉልኝ ሰዎች ማለት ነው ስለዚህ እየደረሰ ያለ ይለቀቃሉ ተብሎ ከፌደራል እስር ቤት ከአዋሽ አምጥቶ ከሚሴ ላይ ስንት ፊልምና ትወና ሰርቶባቸው ትልልቅ ሰዎችና ምንም ስለ ፖለቲካ የሌሉባቸውን ሰዎች ከዛ በኋላ አሁን ደግሞ ወደ ሌላ ደብረ ማርቆስ ሲሆኑ ደብረ ታቦር የት ነው የምትወስዱት የት እዛ ሰላም ስላለ ነው ስለዚህ ይሄንን በዚህ መቋጫት ፈልጋለሁ ወንጀለሙ ጅሩ ወንጀለሙ ቀቡ ሐርመ ጀለሙ ቀባ ኤገሳን ዲመኒ ሚቲ ሐረማቲ ሳኒቲ ወጅን ዲባ ከሙ ኡምተኒ ኡመኒ ኩን ከሚሰ ከን ዲምነ ጎደሙ ያለሙ ቀባ ዮ ጥቃተ ኡመኒ ኩን ድርቂ ነከ ዞኒ ሀነራ አመስ ገረበዳ ቀባኒ አማ ከን ዲማ ጅራን ገራ ሂዳ ፌደራል ማሊ ሚቲ hidha federaalaa qoranne gadhiifna bakka isaanitti jedhamee fuudhame achiin booda diraamaa adda addaa TV Amaaraa irratti ittiin dalagatanii murkeenyaa shaneeti qabne akkasitti qabne maarroo jenne jedhanii sangaafa fixanii soba haasa'ame keessa nama afaan Amaaraa dubbatu akka fixan sanaxalaa jedhanii sanaxalsanii jedhanii warri afaan Amaaraa haasoftan har'a kamisama jirtanii namni shaneen sanaxalee sin fixan jiru ji'a tokko guutuu achumatti sin bushanii leela wanni biraa amammoo gara biraa gara kamiseetti waan barbaadanti godhanii ummata isaanii jedhuutti bitamtoota akka Ahmad Muhammadii fi Adam Muhammadee siniif galee warra akkasii fuudhaniiti liyyuu hayliitti dalgoo hidhan dalgoo isa hidhatee biyya ka surrii dheeraa ukaateen beeku dalgoon maalisaati bohan dalgootti hiitu shirrixiin maalisaati shirrixiitti hiitaa nama bira darbe Billiti isaa tu dhokfateen beekne ta'e mataa billitii irratti quuntaa kaatee umrii isaa guddate dalgoo isa beekatti hiita dalgoon kabaja bar shirrixiin kabaja bar biyya shirrixiin itti hidhatamu hunda laalime biyya safuu biyya kabajaati biyya birgeejii minilikitti hidhamu miti umrii isaanii guutuu warra shirrixii hidhatu balleessuudhaaf kan deemanii har'a shirrixii itti hiita rakkoon hin jiru guyyaan yoo umriin keessanis kuteera yoo nurraa kuttanis hisaabni rabbi birattis ni ta'a walaakin guyyaan kun darbee yookaan asumatti dirrema addunyaa kanarratti guyyaan kun darbee walitti deebinu ta'e ni hisaabamtan umrii madhumte tanaan ni hisaabamtan isinillee kanaaf gabaabamatti wanni har'a walitti himnu ummata kanaaf waan barbaachisu hundaa'u godhuun har'a ummata kana maatii isaanii maddii dhaabbadhaa maatiin isaanii achi dhaabbatee wacuu jiru
halkan gurraacha gara asiin beekamnetti qabanii oofuudhaaf deeman. Yoo xiqqaate ummanni hadoodii qabdan maaliif gadi maa dhugaadha namni har'a gadi bahee yoo dubbate ati shaneedha jedhamaan garuu har'a immoo ummata guddina keessaa maatii kiyya as jira asumatti firdaa argatanii afaanuma suma isaan beekasan jedha. Ni beekna firdiin akka hin jirre ni beekna akka jarri kun badii takka illee hin qabne. Siniif himne warra qawwee hidhatee bosonaa warra meeqa isaa loliduu argatanii jalqaba wanni isaan godhan ni ajjeesan. Godhan waan dhiiraa godhan aadii tokkotu jaal hiriyaatti bilbilsiisanii bosona jira. Aboo galii ati sammuu qabdan durree umaamati yoo galte barni maaramtaa hin ajjeefamtu yookiin hin dhamtu jaanii ni jaan soba guddeessa sobaa kan ittiin nama qabataa jiran kan. Hiriyaa kan koo abalu ani yoonin si arge sin dhiisu sin maaru ati si yoona agarte akkan ajjeeftu amaleen jiraati har'a malee hiriyaa itti kanatti bilbilee jeen. Sistemii namoota keenyatti qabatan akkuma horii san seehaniiranii kottuu sheekota irratti kufii abba gaarii irra dhaqii akkas jedhanii akkasiin uummati kun irra baay'een isaanii warra hin barbaadamta yeroo jedhamanii maataatti baqatan akkanaan dhaqanii harka kennaniiti. Yoo xiqqaate gadi baatanii uummata kana sagalee yoo taatanoo. Yoo xiqqaate uummata kana gadi baatanii yoo sagalee taatanoo warri magaalaa kamsa jirtan. Oromoonni hin baana. Warri kaan immoo dhaaddatu jammaranii baramma. Dhiigaa Amaaraa Wallaggaatti bahe asitti nuti deebisa jaanii dhaaddatu jiran. Kanaaf ani live kanarraa hedduu fagaatu jalqabeen ture. Namni hedduu ilaalaan jiru. Ergaan kiyya kana quba qabaadhaa ummati walloo viidiyoo kiyya kana hunda biraan gaha. Quba qabaadhaa ummata kana qalmaaf dhiheessaa jiru. Yoo qaamaan ajjeesuu dhaban ajjecha mooraalii kan hilliinaadha ajjeesuuf deeman. Awwala yeroo bakka tokko geeffaman amma bakka jarri jirutti amantaan jibbamuu, eenyummaan jibbamuu, ijoolleen daseetti hidhamtee turte bara meeqaa tumaatii isaan duriyyee nutti naqanii nu tumsiisantu hilliinaa nu cabsee jira. Achii booda koronaan ajjeessa jedhaniin halkan gadi baasanii rashanaa bulan. Kamisee irraa qabamtee dabra Maarqos geessamte jechuun si'ool jedhamu san geessamu wayya. Siniif galee kanaafuu sagalee walii tahaa quba qabaadha dhagaha maalumaafuu dhagaha ummanni ni gadhiifama jettanii deengadda sirbitanii hamma namoota gurguddaa eessarraa kaasanii hanga raayyaa abbaa macaafaa boru gadhiifamu bakka gadhiifamte jedhee lattafe raayyaa abbaa mancaa nama sabuu miti raayyaa abbaa mancaa nama propagaandaa mootummaatiin deemuu miti eenyu dogoggorsiisa kaabinoota mootummaati. Kaabine eegga jenne warra damooza nyaatu biiroo jiru miti warra ala taa'ee nu fakkaatee isaan deeggaru maqaa isaanii dhiquu barbaadu kalaas nagaa taane nu gadhiifamuu fi namoonni dhufaniiranii baritti bilbillee kinoo akkana jedhanii nu gadhiifamne kalaas maalloo jedhanii guyyaa dachumti badee feesbuukni kun dachi bade ammallee kan mataa saamuu jiru kaleessaa gammachuu ayyaana gadhiifame jechuu turan soba jaaranii ta'u. Miidiyaan faranjii tokko garuu gammachuu ayyaanaa kaleessa mana murtii dhiyaatee jira gammachuu ayyaanaa gadhiifamu. Kanatti amma warri kaan warra tapha siyaasaatti hin taphna jaanii gadhiisanidha. Tapha siyaasaa sana yoo taphatuuf kubbaa ta'uu fedha haa ta'uun sun. Kottuun wajjin maarroo jennee qaama siyaasaa